Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mana Ustaaz Sufiyaan jirra. Waan jirruuf ammoo Abu Mus'ab isinitti hin dubbatu. Akkanatti itti duudaa'e waa wajjaan isinii baasuuf miidiyaa kanarratti wal fixaa jirtanii zamoona kana waan san wajjaan isinii baafna akka tasaa Kaalidiin bira jirra. Kaalid kunoo Kaalid abbaa Kaalid abbaa Kaalid. Ah? Soddomaami? Lakkoofsa isaan beeku. Maaliif ummata kana mara keessaa Kaalidiin waamtan isin har'a? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Khalid akkuma beekamu kaa yeroo ammaa kana keessatti akka biyyattiitti, akka Itoophiyaatti jechaadha, sadarkaa barnootaatiin tokkoffaa bahuudhaan riikardii nama qabate. Riikardiin kun immoo sa'a haalli cime keessatti, sa'aan kaarikulamiin rakkise keessatti, sa'a barnoonni bu'aa bahii hedduu qabu keessatti, sa'a namni barnoota irratti haalli barnootaatii fi akkaataan barnoonni itti kennamu wal mormii qabu keessatti qabxii guddaa galmeessuudhaan sadarkaa biyyoolessaatti tokkoffaa bahuudhaan sadarkaa biyyaallee waan ol kaaseef waa hundaa walitti qabannee jechaadha. Akka biyyaatti, akka Islaamaatti, akka Oromummaatti, akka Sikkoo Mandootti. Akka Sikkoo Mandootti. Akka Sikkoo Mandootti nuti ilmi kun ilma keenya. Akkuma argitan kana shabaabaa lafaa dhufaadhaa qacaleedha. Sadarkaa kanaan biyyattii waamsisuun sadarkaa guddaa waan ta'eef kormi kun isaaf qophaa'ee abbattu qalataa. Keessanuu bakka buunee warri as jiru arsoomni guutuun birrii 200,000 kana har'a gumaachinaa fi Abdurrahman kunoo, Aliyyi kunoo. 200,000 cheekii arsoomarraa bakka. Kunoo Kaalidii wajjin teenna. Kaalid ilma Arsii, ilma Sikkoo Mandoo ka dachiin Baalee magarsite. Argite akkanasii miire? Eeyyeen. Ha? Eeyyeen. Warri Sikkoo Mandoo irraa bakka bu'ee Ustaaz Suufiyaan cheekii 200,000 kenneef. Argitanii isinillee badhaasa adda addaa Awurooppaa jiraattanii, Ameerikaa jiraattanii, badhee feetan jiraattanii akka inni nu mul'ise kanatti akka mul'istan. Akka kabajaan isaa akka malee ol deemu maddii dhaabadhaa. Ana ammoo wanni galatoonfadhu Dubaayii kaleessa dhufee badhee kanatti na waamu waan hagana gammadeen qabu. Alhamdulillah, namoonni gariin mucaan Dodola, mucaan Baale jedhan. Dodolallee taatu, Baalellee taatu kennuun. Dodolillee teetii miira? Goobballee teeti. Garaagarummaa sii qaba? Hin qabu. Kana waan ta'eef marti keessan maddii dhaabadhaa, galatoomaa, ulfaadhaa, thank you. Namni barate akkanatti dubbataa. Kun ammoo laama kaana mee maal jettan hawaasa kana baay'ee si ilaalaa jira hawaasni baay'een. Kaalidii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wanni an jechuu barbaadu inni tokko yoo jiraate maal inni, wallaahi ummanni musliimaas ta'ee ummanni Oromoo akkasumas ummanni Arsii fi Baalee haga ammaas karaa bilbila garagaraatiin gammachuu keessanii na waliin qooddachuuf natti bilbilaa jirtan, waan tokko tokkoon na gargaaruuf deemtan, wallaahi maqaa Rabbiitiin isin galateeffachuu barbaada. Kanuman jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Barumsa malee haasayan baay'atu. Akkasii isinii gala. Waan kana ta'eef jabaadhu, Rabbi si haa jabeessu, si maddii jirra. Ishi thank you. Mustaqballi kee fagoo haa ta'u. Akkasii jabaadha kalas marti keessanuu kunoo Kaalidii wajjin jirra. Amma isinii galee miire keekii qoodaama. Namni waa dabarfatu hin jiraane amma namoota baay'eedha. Abshiru. أهلا أهلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Akkam jirtu? Nagaa? Isin jaalannaa, isin kabajnaa, ulfaadhaa, galatoomaa. Abu Musabiin hordofuu keessaniif illee ulfaadhaa. Warra takaatikaa TikTokii kana dhiyoota nana bansiisanii haga ammaa banee hin beeku. Amma immoo Waan goonu takaatika isin yeroo takaatikaan qabdan Lakki hin qabu. warra isinii tolchu jira. Wayita san irratti Oromoon tun akka fataa isin gootu Abu Musab irratti dalaga. Bakka rakkoon hin jiru. Isin Walii jaalatti galleerra. bara. Walii galleerra. Parsantii 100rraa harki 99 Abshir, tuqaa abshir. wayi isin jaalatti Rabbi isaan haa Oromoon. jaalatu, anillee Wallaahi jaaladha. isin jaalatti Anillee wallaahi. jaaladhaan. Wallaahi akkasii Rabbi isin isaan jaalatti. jaalatu. Anillee isinuma jaaladha. Namni wanni baratuuf wanni hojjetuuf faranjiin amma fakkeenyaa fi biyya ambaa keessa turte gaafa xiqqoo isii waa argatte gariin fannoo diimaa jettee, gariin inni joo dhaabdee Afrikaa kana keessa deemtee nama rakkataa gargaarte. Akkas. Akiraan beektu beeki faranjiin. Duniyaadha, satisfactioniidha akka jira gammachuudha. Nuti immoo diinii qabna. Akhiraa qabna. Bor qabna. Har'a hawaasummaa qabna. Kanaafuu wanni dalaynu hundi yoo Rabbi irratti hirkifannee ikhlaasaan kan dalagamu ta'e ajriillee itti qabna. Hawaasattu nu guddata. Hawaasattu nu wal jajjabeessa, wal ijaara. Kanaafuu hunda keessanuu isin jaalanna. Rabbi jecha isin jaalanna. Rabbi waan yaaddan hunda isin haa yeroo ulfaadhaa, galatoomaa, dagaagaa, daraaraa, atootaa, ititaa, horaa bulaa, deebana. Akkana kun du'aayii takkaan argatiin argattan haa jedhan talti wanna kun onnee gadhiise kun akka malee isin jaalata. Maashaa Allah. Fataa Rabbi isin haa wallaahi jaalatu. laazim Rabbi isin haa Ustaz jaalatu. Sufiyaan jechuun Abshir, barakallahu nama of fiikum. tuuluu miti Abshir, nama abshir. tasgabbaayaa Abshir. nama miskiina wajjiinillee beekaa wajjiinillee wallaala wajjiinillee jiraatu. Barakallahu fiikum. Kana isinii galaame Ulfaadhaa. waan kana ta'eef tahiyya askariya isinoo Sheekh Abdurrahmaan maal dabarsaa isinillee jallisaa. Kan walii sii qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam nagaa fayyaa qabdu? Dhimmi har'a wal geennee fi waa'ee Kaalid Bashiir. Kaalid Bashiir alhamdulillahi akka biyyaatitti, akka Itoophiyaatti, akka Oromiyaatti guutuu keenya nu boonse. Wanni namni kanatti mirqaanee gammaduuf ilmi dhalate ilma abbaa bichaa miti, ilma haadhaa bichaa miti, ilma biyyaa bichaa miti, ilma gandaatii miti, ilma guutuuti. Ilmi barate akkana nama boonsa akkanatti boonu. Wanni ammoo dabru warri isarra laallattan warri asirraa deemu kuni waan nama fayyadu ta'uu qaba. Ilmaan duuba hafte akkana barachuu barbaachisa. Sa'aatiin kuni yeroon kuni yeroo ammaa kana yeroo barnoonni agartee baay'ee namni hedduu duuyda itti galetti barnoonni sa'aatii kanatti yeroo kanatti ilmi kun agartee qabxii haganaa gahee biyya qabxii silaa haga ammaan galmaa'in galmeessee nu boonse. Kana namni martuu irraa barachuu qaba. Kuni ammoo ilmi kun ammoo agartee wanni inni isa barbaachisu biyya keenyaaf waan silaa haaraya ta'e, waan silaa qara biyya ambaatitti hawwinu biyya keenya teknoolojii haaraya galchee akka biyyattiin ta'een agartee gara fuulduraatti waan maraan gara fuulduraatti ceetu ilma biyya guutuuf ta'ee. Kanaaf namni martuu gammadaa barakaa Rabbi isaa haa godhuu, Rabbi bootaan haa gayuu, barateetiin umrii dheeressee nama biyyattii agartee biyya teenallee jijjiiree ofillee jijjiireetiin hin jedhu Rabbi haa godhuu, nama ammoo fakkeenya ijoolleetti biraatiifis ta'uu Rabbi haa godhuu. Warri agartee kana simattanii hamilee gootanii fi biyya maraa naannoo warri agartee gargaarsa isaa miti isarra dabritaniitiin agartee ilmi jabaan abbaaf gaha. Abbaa waamsisa, haadha waamsisa, abbaa isaallee dhukkubsateetiin hin jedhe kaleessa agartee akkana ta'e har'a sababa isaa ol wannaa ta'ee Rabbiin agartee isa abbaa isaallee akka yaalamu guutuun namaa itti hirmaataa jira. Isallee isaafillee hamilee ta'ee, abbaa isaatiifillee hamilee ta'ee, biyya teennaafillee hamilee ta'ee waan gaarii dabarsinee waan gaarii argaa jirra. Galatooma warri irratti hirmaattanis, galatooma warri yaadattanis, galatooma warri waan mara jettanis, galatooma warri ammoo duuka baatanii akka gaafsaniitti duuka dhaabbattaniitiin bicaa kana bira dhaabbattan agartee galatoomaa, galatoomaa. Wanni barbaachisu namni hedduu as jira. Ka dabarsuu barbaachisullee namni agartee bira dhaabbatee bira caale deeme waan jiruuf obbo Jibriilillee kun as jiranii Obbo Jibriil isaa amma yaadadhe maandisa amma afaan isaaniif dabarsee injinar Jibriil. Injinar Jibriil. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Galatoomaa, baay'ee galatoomaa ustaaza keenyallee ustaaz Sufiyaan waan eegne ol wallaahi haganan eegne yoo mana isaanii dhufnu akka dhalataa naannoo sanii akka dhalataa Baaleetti nama keenna nama dubbifneen dura dursee piroogiraama qabee mucaa qabannee akka mana isaanii dhufnu wannoo godhanii ganamaayyuu qaxaroon keen qaxaroon waan biraatiif nu jalaa dabaree haala amma argitan kanaan korma itti qalanii keekii muramee haala kanaanii kuni hundi wanni irraa ka'e namni of ulfeessu wanni kun waan hagana gahu godhanii haala wannoollee bakka ummata Baalee Finfinnee keessa jiru bakka bu'anii wanna isaan godhanillee argitanii wanni namni keenya hunduu responsibility wayim itti gaafatamummaa guddaa qabna. Hunduu haala kanaan nama kana har'a yoo akka amma ustaas godhan kana yoo goonee jenne ijoolleen duubaa dhuftullee abdii guddaan haala guddaan itti deemanii kana galatoomaa jenna. Maashaa Allah, maashaa Allah. Maashaa Allah. Akkasi. Galatooma, ulfaadha. Hawaasni keenya qaqqaaliin. Salaannee walitti deebina. Salaan magriiba azaanu ka'anii salaannee walitti deebinaa. Akiraa dalagannee walitti deebina. Mister Lafeellee wilii dammaruu ennaan beeytanii waa baay'ee jira. Galatooma, ulfaadha. Nu jiraadha. Mucaan kun du'aayii nu godhaa fi Rabbi ol isaa haa fuudhu. Ilma Itoophiyaa biyyattii, ilma Oromiyaa, ilma Sikkoo Mandoo ka Baale magarsite akka biyyattitti tokkoffaa bahuu kanaan aftakiru Abu Musa'ab tahiyya askariyyaa jennaan. Akkan baradhaa, bakka kana gayaa. Takaatii kan rabbaatanii nama arrabsuuf hin taa'ina. Namni wayita sadarkaa kana gahe akkanatti hayyuu wajjin taa'ee, beekaa wajjin taa'ee itti qalamee badhaafama. Isinis akkana ta'aa isiniin jenne malee nama arrabsaa isiniin hin jenne. Nama arrabsuun qiimaa isiniin qabu. Waan kana ta'eef jabaadhaa. Warri Odaa Roobaa, warri Sikkoo Mandoo badhaasuu qabdan mucaa kana isinillee. Mucaan keessanii. Warri Odaa Roobaa, warri Sikkoo Mandoollee badhaasuu qabdan mucaa kana. Namoonni hundi keessattuu akkasii jabaadhaa, ulfaadhaa. Rabbi sina guutuun biyyatti ani warri waliin haasa'aa jiru waluma wannaadha. Guutuun biyyatti wantu nu dhagayaa jirare. Oromoo wanni ta'e kulliinuu badhaasuu qaba akka seeratti bara. Oromoo wanni ta'e kulliin badhaasuu qabdanii mucaa kanatti wakaasatan uummanni Sikkoo Mandoo badhaasuu qaba. Wakaasatan keessatti. Jabaadhaa isiniin jedhaa, tahiyya askariyyaa, ulfaadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.